Utuma dubbannu tokko lama jennee na offolchaa jarana nagaa sin irraanfanne. Abboonni keenya akkasiin yeroo yaa'ee wal argu nagaa otoo waliin gaafatiin dhimma biraatti hin darbu. Jaalala keessa isaa waliif ibsuu fedhee nagaa wal gaafata kunoo akkas jedhe. Ijoolleewwan kan kee akkam jajjabaatu wal argaan hundi befoggabbaa nyaatu. Ameessi kaloo deeddee nagaan baatee galtee. Guuttee rimaa fuutee ilmoo gaarii dhaltee. Jabbiinoo burraaqxeetti tolee boontee. Kaan hormaataaf taatee kaanoo geessee qottee. Ijoollee ollaa kee abbaa baluu tokko deengaddammicheessiti. Mogolee isaan buuftee midhaan itti addeessiti. Jedhu hubatteetta amma wayyaa fi yaabbee. Garaana nyaata beektaa gaafas jajjareen darbee. Jedha yeroo wal argee tooraan eegalu haasaa. Maatii hanga waatiitti ollaa hanga biyyaatti nagaa walitti kaasaa. Sana booda waan garaasaa hiikee walitti haasa. Ani sin irraanfanne qacceen tiyya martuu harka fuudhee yoo yaattam nagaa jirtu. Egaa dubbachuun erga noolle tokko lama jedheen dubbadheen bu'a. Dhalachuunis erga noolle erga nama ta'ee dhaladhee dhugaa dubbadheen du'a. Waa'ee haala keenyaa isa oliif gadi ka'een waa jedhamee jecha lamaa sadii.